Namni tokko yoo haalli isaa bade, amalli isaa bade, akhlaaqni isaa bade, ibaadan isaa akka isan fayyanne nabi nu barsiisan sallallahu alaihi wasallam. Atadruuna manil muflis? Nama deege jechuun nama akkami jedhaniin sahaabaan. Nama deege, nama odoo qabuu guyyaa keessaa balaan itti buute, horiitti balaan buute, qabeenyaaf deegan kanaa beeke. Guyyuma tokkotti deegee ulee lafa kaaye, ulee muka suuqe, ulee horiin tiisu ofirraa suuqe, horiin dhabame jechuudha. Deegaa jedhaniin. Deegaan kun nama akkamii beektan jennaan, nama mana meeshaa manaa hin qabne, nama maallaqa hin qabne, ka meeshaa manaa waan adda addaa hin qabneetu nu bira deegaadhaa jedhan. Deegan kanaa miti jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Deegan ummata kiyyaa nama salaatan dhufu, ka soomana, zakaa, hajjii, jihaada, kheyrii dalagee fuula Rabbii dhufe. Humaan hin rifnee beeki, salaata ni bareechee beeki, hajjis ni bareechee beeki, soomanas ni bareechee beeki, waan tokko irraa hin rifnee beeki, bareechee qabatee fuula Rabbiitiin dhufe. Eessatti harkaa golommatte? Haalaa fi amalaatu harkaa golommate. Hawaasummaatu harkaa golommate. Salaata bareeda qaba, soomana bareedaa qaba, zakaa bareedaa qaba. Fuula Rabbii hoggaa dhufee dhaabbate, nama isa himatuutu as bahe. Tokko ni arrabse, tokko ni dhawe, tokko ni saame, tokko dhiiga isaa dhangalaase, tokko maqa balleesse. Tarree dhaabbate warri kun. Rabbi, namtichi kun maqa na yakke, naa gaafadhu jedhe. Rabbi, dhiiga kiyya dhangalaase, naa gaafadhu jedhe. Rabbi, namtichi kun naamusa na cabse nama keessatti, naa gaafadhu jedhe. Idan guyyaa haqaatii beeki. Guyyaan warri tarree dhaabbate kun hundi salaatuma kanarraa fi soomana bareedaa kana, soomana ifaajee kana, salaata ifaajee kana, qulqullii bareedaa kana kanarraa guuramee kennamu see. Yoo horii kana wanni kun mogoota namaa san irraa galche, farajaan isaanii kajeelama. Yoo galchuu baatee karaccite, warri haqa fudhatu ammas tarreen dheertuu taate, dilii warra sanii fuudhanii namticha kanarra kaanii ibidda dabarsan jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salaata salaaterraa agabee, hajjii hajjerraa agabee, soomana soomerraa agabee, sababaa haalli isaa badaa ta'uutiif diliin dalaginiin azabame. Dilii san hin dalaynee beek, diliin dalaginiin azabame, waan dalage immoo irraa agabe. Maaltu kana godhe? Haala amala fokkataatu akkana godhe. Yoggaa hawaasa keessa jiraannu, yoggaa hojjannu, yoggaa hojjachiifnu, haala bareedan haa deemnu. Hariiroo hojjetaa fi hojjechiisaa, namni lamuma duniyaarraa beek. Dila nama mana isin bira hojjetu kana, dila dubraa fi haawwan rakkoon mana namaa hojjechiifte, warra kana yoo kabajaa isaan eeyne, yoo akkaataa Rabbiin jeen eeyne, asuma nyaadhamtaa beek. Warra hojjechiiftu kana, waa jaarsiftu, waa dalaysiiftu, gurgursiiftu, bichisiiftu, warshaa adda addaa hojjettu, adabaa fi naamusa islaamaa odoo hayni isaa tokko murame rahmataan wajji yoo jara kana wajjin deemne, asuma nyaadhamtaa beekita. Kanaatu qiyaamaa waan ati qabdu fixee fuula Rabbi gaafata. Kana uf eeguu nama barsiisa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waan akkam samii buusuu barbaaddan waan hin hojjetin? Nama muslimaa jechuun nama islaamni arraba isaatii fi harka isarraa najaa bahee jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Arrabaan kan nama hin miine, kan nama walitti hin dirre, kan nama hin sobne, kan nama hin hamanne, kan nama hin cabsine, arraba tiise namarraa. Harka laatee nama hin miine, horii namaa hin fuune, horii namaa nan dhiiga namaa hin dhangalaaf. Harki isaa qulqullii, gabrichi Rabbi bira najaa bahu harki isaa qulqullii, arrabni isaa qulqullii ta'uu qaba. Walmu'minu man aminahu nnaasu alaa amwaalihim wa anfusihim. Nama mu'minaa jechuun nama namni horii isarraa amane, horii kiyyan tuqu jee amane. Nama namni kun dhiiga kiyyan dhangalaasu jee itti uf amane, oollaan itti uf amane. Namni wajji hojjetu itti uf amane, namtichi kun nama nama miidhuumi, horiin kiyya isa biratti hin badu, hayni kiyya isa biratti hin badu jee nama oollaan itti amane, namni wajji hojjetan itti amaneetu mu'mina jedhama. Qajeelloon laalee. Waan nuti walii gad safarruumi beek. Kanaaf mu'mina jedhama. Hujiidha. Qabatama. Kitaaba irratti qo'atuudhaami. Namni si wajji hojjatu ufirraa si amanu qaba. Namni oollaa kee qubatu ufirraa si amanu qaba. Namni waa sirraa bitu si amanuu qaba. Namni sii gurguru si amanuu qaba. Gaafa asitti amaanaa argatte mu'mina jedhamta. Wal muhaajiru man hajara zunuuba wal macaasii. Ma'asiyaa fi badirraa nama fagaatetu hijraa bahee jedhama. Wal muhaajiru man hajara maa naha Allaahu anhu. Wal mujaahidu man jaahada nafsahu fi xaa'atillaah. Nama karaa Rabbii keessa duule jechuun nama lubbuu isaa ibaadaa Rabbiitiif oggolchiise, ibaadaa Rabbiitiif akka isiin gad jettu godhe jechuudha. Hujii kun hundi hujiidha. Hujii tanaa fi iimaana Rabbitti amanu, iimaana Qur'aanatti amannu, ka malaaykatti amannu tokko walitti goonee wal simsiisuu barbaachisa. Yoo Rabbi biratti najaa bahuu barbaade. Deemee muummeen dubbiidhaa maal taate? Innamaa bu'ithtu li'utammima makaarimal akhlaaq. Asi goolabamti dubbiin.